Fumyanu fi joftu kutisu iddola wonni wonichi baayyata nurraa deemuirraa fudhatachu nyaata bineensotaa fi qurxummii osoo hin bilcheessin soorrachu dhiyeessuun dhibee tolchuun kan danda'an waan ta'eef dhibee kana tolchuu kee keessatti dhiyeettonni aanaan jechuun irratti bilisaan bilbiluudhaan gorsaa fi deeggarsa ogeessaa gaafadha. Hubadha 69555 irratti bilbila. Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaa fi Instituutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa. Thank you.